Haga yoomii machaawashaa namaa taatanii jireenya keessan balleessitan? Haga yoom namni isiniin taphatu? Zulmii meeqa zulmiin ijoollee teenya irratti hojjetamu? Kanaaf obboleewwan kiyya, Rabbiin sodaadhaa. Warri Dubaay keessa jirtan, warri biyya guutuu United Arab Emirates kana keessa jirtan, carraa dhiifama mootummaan biyya kanaa fide, warri waraqaa hin qabne, warri seeraan ala keessa jiraattan, yoo Rabbi isinii laaffise waraqaa keessan sirreeffadhaa. Yoo humna waraqaa sirreeffattanii hin qabaanne, mana Arabaatiin deebi'aa, Arabaan iqaamaa nurraa dalagaa jedha yookaan ammoo gala. Duutillee biyya ofiitiin tolti. Rakkoolleen biyya ofiitiin tolti. Rakkoon biyya ambaa namaa gasi gooti. Namooma keessaa nama baasi. Osoo beekaa taatee jirtu wallaalaa si gooti. Osoo bareedaa taatee jirtu fokkisaa si gooti. Osoo jabaa taatee jirtu laafa gooti. Biyya ambaa kana keessatti namni ufuu dadhabaa jira. Isinii galee, ufuu dadhabaa jira. Kanaaf an ergaa obbolummaa isinii qabu yoo jiraate, wallaahi nullee nu rakkisinaa. Ufillee rakkisinaa. An dhugamatti nama keenya rakkatu arguun garaan na nyaata. Maaliif yoo jettanii, hundi keenya jaalanneetii miti. Rakkatu biyya abbaa keenyaarraa nu baase. Uf jijjiirraa dalagannee nama taanatu biyyaa nu baase. Garuu hoo biyya ambaa kama ambaati. Biyya ormaa kama ormaati. Haga nama teessisu keessa taa'an. Gaafa nama baasu ofirraa deeman. Gali yoo siin jedhan ima galta. Maaliif? Biyya keetti galta. Haadha keetti galta. Abbaa keetti galta. Warra keetti galta. Galuudha malee maal as keessaa qabna nu? Anarra maal as keessaa qabna? Ijoollee tiyyatti iqaamaa irraa dalaga. Ofii kiyyaa iqaamaa dalaga. Niitii kiyyaa iqaamaa dalaga. Yoo suuqii seenee birrii 50 yoo waa bitadhe, taaksii birrii 5 itti kafala. Isin galee, yoo shaayii seenee, shaayii seenee nyaata takka hiriyoota kiyya waliin birrii 50 yoo nyaadhe, birrii itti kafala. Taaksii kafalee jiraadha. Achi deemtee makiinaan karaa si harka dhaabatu daqiiqaan petrol itti guurta. Ifaa kafalta, WiFi kafalta, SIM card kafalta. Dhiiga kafallee jiraanna bar, dhiiga. Harka mirgaatiin dalagnee harka bitaatiin achi deebisnee jiraanna. Yoo namni diddiimataa deemu kana kuma jireenya biyya ambaa fuudhi deemee asii haa dhobannaan rabbashaa dibala. Akkamitti haasa'a? Yoo namni biyya ambaa kana diddiimataa deemu taate, wama namatti tolee jireenyi namaa ta'ee deemnu isinitti hin fakkaatin. Guyyaa guyyaa miidiyaa kanarra kolfaa deema, halkan halkan hirriba malee achi galabbatamaa as galabbatamaa gubataa bulla. Isin galee, gubataa bulla. Wallaahi wallaahi, biyya ambaa keessatti namni gammachuu qabu hin jiru. Kijiba. Namni tokkichi biyya ambaa keessa an haga gammadu caale haga an gaddu caala. Haga an kolfu caale haga an yaadda'u caala. Isin galee, namni biyya ambaa jiru kun kolfa kijibaa kolfaa jiraata. Seeqoo kijibaa. Isin galee, yooma nama bakka koonsartii, bakka sirbaa nu suufa birrii 500 600 bitattee diddiimattee addeeffattee footoo kaatee yoo galtu kana, homa jireenya gammachuu bakka jireenya algaa ba algaa sii ta'ee sitti tolee maal jettee baatee galtu namatti fakkaata. No, miti, kijiba kun. Jireenya fake iiti kun, jireenya fake. Jireenya ilkaaniin kolkolfaa keessi kan kee madaa. Maaliif yoo jette, guyyaa takka osoo dhibamtee biyya ambaa keessa namni si jiraachisu hin jiru. Guyyaa takka osoo birrii dhabdee namni waa sii godhu hin jiru. Okay, guyyaa tokko namni si qarqaare umrii kee guutuu namatu si horata. Lammaffaa, hardhanu birriin takkittiin kuma birrii 36, birrii 37 galte jedhan. Itoophiyaa yoo ati argitu garuu, yoo ati birrii 1000 maatiidhaa ergite, maal naa gooti siin jedha maatiin kan kee ammoo, maal naa gooti? Birriin 30,000 maal keessa jirti? Akkuma gaafa ati waggaa 7 8 as jirtu si fakkaata jedhan. Obboleessi kan kee biyyaa si dawwalate, okay obboleessi, mee waan wacii godhadhu, waa uffataan bitadhu siin jedha. Birrii 10,000 ergitaaf, maal taate habiibi, surreen takkittiin birrii 7,000 siin jedha. Galee, warra maatii kee biyya qarqaartee galatan argattu. Asit dalagdee bu'aan argattu. Waa ergattee biyyatti waa sii hin gootu. Haga feete xaartee, haga feete dalagdee, maaliif ragaa walii isinii dhiyeessan. Birrii barana ati dalagduun mana sii bituu hin dandeettu. Bara dhufu mana bitadhaa jettee bara dhufu eegda. Bara dhufu birrii dalagde yoo ati walitti dalagattee biyya ergadha jettu, manni barana birrii 500,000 bitamu, bara dhufu yoo ati birrii 500,000 qopheeffattu, inni ammoo miliyoona 1 ta'e. Bakka inshaallah akkuma ta'u ta'ee bara itti aanu bitadhaa jettu. Bara itti aanu akka taatu taatee miliyoona 1tti qopheeffattu, birrii miliyoona 2 ta'e. Bakka inshaallah. Amma umriin kiyyallee narraa deeme, biyya ambaati gubadhe, waggaa 5 fixe. Bakka wakkuma godhu godhee bara itti aanu birrii 2 miiliyoona guuttadhe, 2 miiliyoona bitadha jedhu. Yoo ati dafqa kee jissitee, gubattee, dhakan muutee, muka buutee, biratti daartee, biratti daalachooftee, biratti rakkattee, hin nyaadhattee, hin dhugattee, hin uffadhattee, waa meeqatti taatee birrii 2 miiliyoona qopheeffattee mana bitadha jettu, birrii 4 miiliyoona ta'e siin jedhan. Akkamitti hin gubanne namni biyya ambaa keessa jiru? Akkamitti hin yaaddofne? Namni ammoo biyyaa maal godhatte siin jedhan, mee maal godhatte? Maal qabda? Maal ijaaratte? Eessaan gahatte? Eessaa mana qabda? Maal godhatte? Jiruun biyya ormaa gubaa malee, gadda malee, yaaddoo malee tirfiin isaa kan biraa hin jiru. Abbaan feete biyya feete yoo jiraatu. Biyyoonni gurguddatan mirga sii kennan. Mirga jechuun seera sii kennan. Bitaan garuu waan ati dalagde hunda xuruuranii si harkaa fudhatan. Mirga sii kennan, mirgi maqa. Nagaan bayi, nagaan gali, dalagadhu siin jedhan. Hin baata, hin galta, hin dalagda, waan dalagde garuu isaanumaa kenne. Kana jechuun ati deemii dalagadhutuma waan dalagde naa kennidha bakka. Ashkarima isaanii akka taatuuf seera sii kennan malee akka ofii dalagattee jijjiiramtuufi miti. Silaa osoo akka ofii jijjiiramtu barbaadanii jireenya sirraa qannasan, kiraayii manaa sirraa qannasan, ifaa sirraa qannasan, beenzila makiinaa sirraa qannasan, taaksii garaagaraa sirraa qannasan, intarneeta fayyadamtu sirraa qannasan. Egalee kana garuu namni sii qannasu hin jiru. Mirga bichaa sii kennan, seera bichaa sii kennan. Deemitiin dalagadhu, namni si tuqu hin jiru, namni si dha'u hin jiru, namni si hatu hin jiru siin jedhan. Hattuun osoo hattee bar waan kiisii takka keessaa fudhattu hatti. Seerri biyya ambaa garuu waan ati kiisii qabdu guutuu xaragee si keessaa fudhata. Biilii 10 yeroo tokko ija kee irraa si ibsee, kana kafalta, kana kafalta, kana kafalta, birrii guddaa wayii baadhattee dhuftee birrii shaayii siin binne kiisii qabattee mana galta damooza kee fudhattee gaafa dhuftu. Kanaaf jireenyi biyya ormaatiif namni biyya ormaa jiru ana biratti namni garaa na nyaatu namni biyya keessaa maal yaada? Lafa ofii irra gala, mana ofii irra gala, bishaan gatii rakkasaan fayyadama, intarneeta Itoophiyaatti intarneeta waggaa ijoollee birrii 6,000 guuttatti. Isin galee asitti garuu SIM kaardii tokkicha bilbilaa fi intarneeta unlimited gasii dalagu birrii 600 qaban. Birrii Itoophiyaatti osoo deebi'ee birrii 24,000, 25,000. Isin galee waan namni Itoophiyaatti waggaa tokko fayyadamu asin nu ji'a takkitti fayyadamne intarneetii qofa. SIM kaardii heloo ittiin jirtu sana takkitti. Maal ta'e namni biyyaa? Maaltu isaan irraa bade nama biyyaa? Dhugaa dubbatuufi. Ka gubatu, ka dhumatu, ka yaadda'u, ka hirriba malee bulu nu warra biyya ambaa keessa jiru. Eegalee taaksiin isaanii dhufu hin jiru. Milishaa fi wannaan warra bal'aan poolisii mangistii mana safara keessa deemtee birrii 200, birrii 300 buusii buusaa itti taate malee maal wanti namni rakkatu? Jireenyi qaalee jedhan. Asuma namaa kennu jira. Saudi Arabiyaa keessa nu natsaa jiraataa jirra. Dubaayin keessa natsaa jiraataa jirra. Kuweetiin keessa namni keenya natsaa jiraata. Euroopiin keessatti miskiinni keenya natsaa jiraataa jira moo Ameerikaa keessa natsaa jiraata? Jireenyi dhugamatti namni akka biyya alaa warra jiru kana nama jireenya itti qaaleetu jira, nama jireenya itti ulfaatetu jira. Guyyaa har'aa yoo ati nagaa qabaatte good siin jedhan, hin deemtan dalagan. Boru garuu gaafa ati dalagaa dhabde guyyaa 3 boqonnaa si kennan, gaafa afuraffaa dalagaa sanirraa si baasan. Yoo hin dalaganne garuu nyaatuu hin dandeettu, yoo hin dalaganne jiraatuu hin dandeettu. Kiraayii hambaa ji'a tokko osoo dabarsitee maabiraatii sirra cufan, bishaan sirra cufan, intarneeta sirra cufan. Nama dawwalatuu hin dandeettu, intarneeta sirraa cufan, bishaan sirraa cufan, dhiqatuu hin dandeettu. Ifaa sirraa cufani, muqayyafaa fi gubaan biyya hambaa ibidda gubbaa gassi qaba. Jahannamin addunyaa kanarra argita. Maallaqa keetiin jiraata, dafqa keetiin jiraata, haga dalagattu qofa si jaalatan. Dhugaa Rabbii. Yeroo baay'ee warroonni maatii biyya keessaa illee qabdan, namoonni maatii illee gargaartan, itti himaa maatii keessan. Yeroo tokko tokko hubannoo dhabuu irraa ka ka'e maallaqa biyya alaa kana wama namni taa'ee fidu, wama taa'anii namaa kafalan itti fakkaata. Kuni ana dabalatee isinillee dogongora kenna. Yoo haadha keellee ta'e, yoo obboleessa keellee ta'e, ijoolleen shamarrallee itti himaa maatii keessan. Yaa abbaa kiyya jedhiin. Ani ganama sa'aatii 6tti yookiin ammoo akka Itoophiyaa halkan sa'a 12tti. Madaamiin dhuftee hirribaa na kaasti. Ka'ee ijoollee Arabaatii nyaata dalagaa fi yuunifoormii jaraa qopheessaa fi fuudhee karaa irra baasaa, makiinaan fuudhee deebi'a. Yoo achi deebi'e, bakka isaan irraa ka'an, bakka isaan rafan, mana isaanii qulqulleessaa, beetii isaanii dhiqaa, meeshaa isaan qursiitti nyaatan dhiqaa. Osoo kana dhiqu zuhriin naggahaa. Zuhrii yoo ga'e, misaa Arabaa qopheessaa, nyaata isaanii dalagaa. Yoo an kana xumuree ka'u, ijoolleen mana barumsaa galtii. Ijoollee nyaata qopheessaa, ijoollee hambaa uffata irraa jijjiiraa. Yoo an kana xumuree ka'u, galgalli gahaa. Galgala yoo ga'e, iraata qopheessaa, bakka isaan rafan sirreessaa fi waan isaan barbaadan godhaa fi osoo an miilli kiyya lafan gahin, osoo an hin boqatin, lafti bariite tun natti dhiiti. Anaa fi ifni aduu walin agarru. Anaa fi boqonnaa walin agarru jedhitiin itti himi. Biyaansi miidhama keessan kana itti maatiin achi booda duniyaa keessan haa nyaatanii. Yoo dafqa keessanillee ka nyaatanillee taate, yoo duniyaa keessanillee ka israafa godhanillee taate, illee ka israafa godhanillee taate. Miidhama isin miidhamtan kana, dafqa isin dafqitan kana, dadhabbii isin dadhabdan kana itti ka'aatii itti fidaa. Sun namni biyya keessa jiru. Isin namni biyya keessa jiru nama biyya alaa jiruuf qabu sirriidha. Isin namni biyya keessa jiru nama biyya alaa jiruuf qabu sirriidha miti. Wannaa wayii beeytaa, meeshaa lagee birrii fidu ka birri meeshaa qofaa. Akkanuma tuqaniituma keessaa barbaada. Meeshaa ta'e nama gite ati osoo amma obboleessa kan keeti, obboleessuma kan keeti birrii ergitee fi gaafa dawwaltuuf, si gaafatee osoo hin dawwaltuuf himee dawwalii sagalama isaatiif haasaa isaa laata. "Hello, akkam jirta? Dalagaan akkam? Waan si lafee kiyya, intala abbaa kiyya, intala maalii kiyya, intala akkasiiti." Neetworkiin kiyya rakkoo qaba. Homaa gochuu hin danda'u. Tap tap godhaa kaa ishee tap. Neetworkiin jira moo hin jiru? Hin jiraami? Tokko naa barreessaa. Hin dalagu neetworkiin kiyya. Jira jedhaa hayyee. Mee amma walumaa galatti, obboleewwan koo, waan na hordofaa turtaniif galatoomaa, ulfaadha. Yeroo biroollee ergaa birootiin walitti deebina. Nama waan waliif himu kana irraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Ergaa har'a isinii dabarse kanarraa ammoo fayyadamtanii jireenya keessan akka fooyyeffattan, daandii dogongora irra deemaa jirtan irraa akka sirrooftan abdii guutuu qaba. Ergaan xumuraa ammoo, warri biyya Dubaay keessa jirtan carraa dhiifamaa mootummaan biyya kanaa hayyame fayyadamaa. Tokko, waraqaa sirreeffadhaa. Lama, ka sirreeffatuu hin dandeenye biyya galaa. Kun ammoo mana Arabaatti deebi'aa, waraqaa ofirraa sirreessaa. Filannoo sadi qabdan. Iqaamaa dhuunfaa dalasiifatu, karaa nagahaatiin osoo rakkoon tokko isinirra hin gahin karaa Itoophiyaa galuu, kan sadaffaa ammoo mana Arabaatti deebitanii viizaa ofirraa sirreessisiistanii xalaba deebitanii dalagatu. Ka kanarraa hafe garuu rakkoo malee bal'oo hin qabu. Cinqii malee gammachuu hin qabu. Miidhama malee faayidaa hin qabu. Haatee bareeddii jennaan asuu dhufaa jirtiin agartaa jedhe. Mammaaksa. Dubaay keessa rakkoo guddatu nama kennatti as deemaa jira. Seeratti hin deebitan taanaan, tartiibatti hin deebitan taanaan, rakkoo hamtutu as deemaa jira. Qoosaa isinitti hin fakkaatin, soba isinitti hin fakkaatin. Rakkoo Su'uud Arabiyaa keessatti taate asitti wanti hin taaneef hin jiru. Hidhaan Su'uud Arabiyaa keessa ture asi wanti hin taaneef hin jiru. Sun biyya namaa taatee kun biyya rabbii taateetii miti. Lachuu biyya Arabaati. Biyya namaati. Jarrillee jaruma, namnillee sanuma. Yoo caale malee nan qatu. Uf eegaa. Uf eegaa. Gaafa waa gahe qofa waliin iyyuun, walitti iyyuun, walii iyyuun faayidaa hin qabu. Faayidaa hin qabu.